Akkuma beekamu yeroo darbee dammee caaltuu namni jedhamtu yookaan hiriyaan dammee rukuttee turte. Har'a ammoo hiriyaan dammee iyyuun reebamee yookaan immoo qabamee ukkaanfamee jira jechuudha. Adaamaa keessatti waan ajaa'ibaatu deemaa jira, waan ajaa'ibaatu ta'utti jira jechuudha. Salaamtan dagalne obboleewwan, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyyaa jirtu baga jiraattanii saa kana geessa isiniin jedha. Akkami nagaa qabdanii fayyaa qabdan? Alhamdulillah rabbil alamin nagaa kiyyaa shukrii rabbiin badinii har'a geenye jira. Egaa akkuma beekamu maaliin dhufte jechuun keessa hin oolamu. Akkuma miidiyaa gubbaarratti ilaaltanii agartan obboleessi keenya iyyuun har'a hiriyaan dammee jechuudha qabamee ukkaanfamee tumamee jira jechuudha. Wallahi waan garaa nama nyaatu, waan hedduu nama gaddisiisu yookaan hedduu nama yaachisu jechuudha. Ani dhugaa rabbii dubbachuuf yeroo isaan akkasii kakkabalanii nama sadii ta'anii mucaa xiqqaa kan akkasitti rukutanii hedduu tokko garaana nyaata jechuudha. Namni obboleessa qabu namni ittiin dhagahamne jira jedhee yaadu, kan obboleessa hin qabne iyyuu dhagahama. Yeroo isaan akkasittiin kakkabalanii mucaa kana yeroo inni maal narraa feetanii maal narraa barbaaddanii yeroo inni jedhee ofirraa loluu yaalii godhullee nama sadii ta'anii kakkabalaa turan jechuudha. Mucaa akka hin taane godhanii argitanii jirtanii. Hedduu tokko goraa nama nyaata, hedduu tokko nama gaddisiisa. Yeroo darbee obboleettiin keenya caaltu yookaan hiriyaan dammee nama nagaa fakkaattee teessee waliin haasoftee nagaa waliin haasoftee jedhi bakka deemaan jira jettee akka nama nageenya biraa deemuu fakkeessitee hattee dammee rukuttee dammee wayyooftee miidiyaa gubbaatti baatee jirti jechuudha. Engaddaa akkuma beekamu obboleessi dammee yooniin jechuudha. Ijoollee kana lamaan walitti waamee gorsee ture jechuudha. Ijoolleen garuu waan yaada ijoollummaa qabaniif jecha akka waan yooniin obboleettiin isaa hiriyaa iyyuu ta'uu hin feene yookaan immoo akka isaan waliin deddeemanii bashannanuu hin barbaanne itti fakkaatee iyyuun aaree ture. Garuu inni engadda waamee gorsaa ture. An akkasitti yaannee akkasitti yaaduu hin qabdu jedhee mucaa kanaaf gorsa kennaa ture. Dubbiin namni tokko jechuudha. Akkuma rabbiin wal caalchisee nama uumutti namni kunis yaada wal caalaa qaba. Akkasumatti yooni obboleessi dammee waan yaada isaan caaluuf jecha mandira keessaa hin bayinaa, achi baatanii bakka namni isin hin argine, bakka namni isin hin beekne deemtanii viidiyoo hin waraabinaa, waan taatan hin beektanii, miidhaa waan isin irra gahu hin beektanii jedhee gorsa bareedaa kenneefii ture. Garuu achi keessatti dammee waan jette nuti adurree miti kan mana keessa oolu deddeemuu qabaa iyyuu yoo taa'e haa ta'u malee mana keessa hin taa'u jettee obboleessee mormaa turte jechuudha. Kunoo wanni yooniin jedhe hin hafne guyyaa baay'eellee hin bulle jechuudha. Akkuma sanatti akkuma inni itti dubbatetti deebi'ee jira jechuudha. Agartanii jirtanii iyyuu irratti waan ta'ee jiru. Har'a iyyuun qaama hin beekamneeni reebamee yookaan immoo ukkaanfamee jira jechuudha. Garuu dhugaa rabbii dubbachuu waanin namarraa eegaa ture har'a viidiyoo iyyuu keessatti argee jechuudha. Innis maanni daawwattotaa fi kabajamtoota kiyyaa kaameramaanii iyyuu hedduu tokko na gammachiise. Komentii jalatti illee namni akka kiyyaa tokko yaada kennatee jira jechuudha. Baay'ee tokko natti tole kaameramaanii sun. Maaliif yoo jettanii inni waraabaa jira waan ta'eef waan iyyuu duubaan dhufaa jiru haga tokko ittimee jira jechuudha. Iyyuun silaa yeroo sana kaameraa san dhaabee baqateeyyuu yookaan viidiyoo san dhaabee baqatee ni danda'a jechuudha. Himeefii jira mucaan sun jechuudha. Amma kaameramaaniin suni himeefii jira. Osoma waan lubbuu ta'e inni silaa lubbuusaa oolcheera jechuudha. Garuu ammoo lubbuu inni mucaanis baay'ee birratee ofirra ilaala yeroo viidiyoo waraaboo agartanii jirtanii eenyudha isaanii ni beektaayii jecha rifataa viidiyoo osoma waraabu waan haasa'aa jirullee osoo xumuratee bakkaan hin gahin jarri bira gahan jechuudha. Akka kaameramaaniin itti misanaan osoo viidiyoo san dhaabee bakka sanaa fagaatee yookaan bakka namni jirutti siqeera tahee silaa mucaan hin dhaamu ture, hin tumamu ture. Garuu kaameramaaniin sun hedduu galatoomfamuu qaba akka kiyyetti. Haa ta'u maaliif namni tokko birriirra dalaga waan ta'eef mucaan kunis birriin bitamee kaameraa waraabaa jira waan ta'eef osoo akka warra kaanii ta'e ittiin himu ture. Garuu inni haa galatoomu ittimee jira. Iyyuun ofiif yaaduu dhiisu yookaan immoo viidiyoo dhaabee achi bakka sanaa deemuu dhiisu iyyuu
mucaan garuu itti mee jira jechuudha. Kanaafuu mucaa kaameraamanii sanaanii anillee hin beeku haa galatoomu jechuun barbaada asumaanuu. Kanaafiyyuu namni keenya jechuudha, namni yeroo namni beeku tokko nama gorsu hin fudhatamuuf. Iyyuun garuu akka obboleessii dammee waan gaarii yaadeef osoo dhaabatee himaa jiru jirritti dhufanii adda jalaa kochiisanii mucaan haasa'ee hin finne jechuudha. Bakka hin taane hin deeminaa, magaalaa bakka hin beekne hin dhaqinaa jedhe. Garuu ijoolleen Adaamaa keessa jiraattu maaliif akka garaa walitti jabaattu naaf hin galle. Garuu ana shakkiin namni ijoolleen as jalatti kennataa jirtu yookaan immoo komentii daawwattoonni iyyuu kennataa jiranii caaltuutu itti bitee caaltuutu tumsiisee jechaa jiran. Ijoolleen dhufanii qaban sunis waan jedhanii viidiyoo keessatti hayyee hiriyaa dammee mootii caaltuu jedhee ka jalqaba dhufee iyyuu qabe sun jechuudha. Akkas jechuun bar akkuma warri komentii iyyuu jalatti dudubbatan suni caaltuutu itti bite waan jedhamu nama shakkisiisa jechuudha. Caaltuu kadammee rukuttee turte sanii namni tokko midhaan humnaan nyaatanii humna namaan taatu jedhanii gurbaa kana humnaan jaallattus jaalala hin taatu. Kanaafuu jaalala namaa gidduu seenanii booressuun maaltu barbaachisime? Bara ammaa kana jechuudha, kan jaalallee walirraa fudhatuu fi kan abbaa manaa walirraa fudhatuu fi kan maallaqa walitti bitamee wal nyaatu qofa agarta jechuudha miidiyaa kana gubbaatti. Maaliif akka ta'e namaaf hin galu. Keessumaa ammoo ijoolleen Adaamaa keessa jiraatan hedduu tokko garaa walitti jabaatu waan akkasii irratti, waan wal miidhuu kanarratti, wal baddaluu yookaan immoo wal reebuu, wal hiraarsuu kanarratti akka waan biyya sana keessa seerri hin jirreetti, akka waan biyya sana keessatti qaamni mootummaa hin jirreetti bakka deemtutti waanuma akkasii qofa agarta jechuudha. Komentii hedduu dubbisee jira. Iyyuu komentii maani viidiyoo iyyuu jalatti dhiifama. Biyya sana seerri hin jiru. Adaamaa keessa namni akkamitti walitti jabaataa? Maaliif isin qaama seeraan beeksifattanii poolisiin qabsiiftanii? Waan hedduu yaada adda addaa barreeffamaa jiraa fi jechuudha iyyuudhaaf. Dhugaa dubbachuu fi akka waan qaamni seeraan jirree tokko namatti fakkaata jechuudha. Gochaan achi keessatti godhamu kun akka waan qaamni nageenya achi keessa hin jirree namatti fakkaata. Namnis kanaaf jecha yaada adda addaa kennata jechuudha. Al tokko durba ukkaamsanii, al tokko dhiira ukkaamsanii, al tokko ofumaa waliin ba'anii wal tumanii namaaf hin galu jechuudha. Miidiyaa kana gubbaarra yookaan immoo yuutuubara kana yeroo ilaallu yuutuubara warra Adaamaa kana hedduu tokko garaa walitti jabaatanii Oromoo mataa afaan walitti dubbataa bakka Oromummaa walitti himachaa namni keenya wal miidha jechuudha. Kanaaf iyyuu har'a walumaa galattuu iyyuun ukkaanfamee yookaan immoo tumamee jira jechuudha. Qabamee jira jechuudha. Qaama hin beekamne dhiira nama 3 qabamee jira. Viidiyoon numarrattis akka yeroo inni kaameraamaanii kanas qabaa ukkaamsaa fuudhaa deema akkasiin fiiddeen baane yeroo isaan jedhanii kaameraamaaniin maalis hin godhe dhiisa jechaa osoma jedhu viidiyoon iyyuu dhaabate jechuudha. Iyyuun egaa akka ta'u mee viidiyoo itti aanu irratti walumaan ilaallaa isiniin jaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa aga viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan naa tura.